Kabajamtoota daawwattoota keenya yeroo ammaa kana immoo keessummaa keenya lammataa kan taate barattuu bara kana qabxii olaanaa galmeessisuudhaan sadarkaa biyya kanaa keessatti qabxii dhaga'ame hin beekne 600 keessaa 575 25 qofaa dhabde 25 baay'ee xiqqaa jechuudha. Barattuu saayinsii uumamaa kan taate barattuu magaalaa Finfinnee garuu intala qaxalee Oromoo kan taate barattuu Sifeenee Taklu Haamilee Ho'aadhaan gara kanatti nu simadha. Nus immoo akka gammadaa shootti guyyaa har'aa baga nagaa dhufte jechuudhaan abaaboo kana qopheessineefi jirra. Mee asiman. Baga nagaa dhufte. Baga nagaa dhufte. Congratulations. Thank you. Welcome. Thank you. Kunoo. Ammuma eebbisnee eegalla jenneetti galatooma baga nagaa dhufte. Toora keenyaa sobo. Waggoottan 130 ciminaan biyya guddoo fi uummata bal'aa tajaajilaa bagattiin isin geejjenna. Itiyoo Telekoom. Tibbi ayyaanaa miira addaan onnee namaa guuta alaamanni faayamee simannaa bara haaraa labsa bara keenya sirba qaamneef manarra deemu. Baanki Hojii Gamtaa Oromiyaa barri haaraan kan nagaa kan jaalalaa fi kan guddinaa akkasiniif ta'u hawwa ayyaana gaarii. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa. Barattuu Qaxalee Sifeenee Taklu baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Cheers. Akkasuma. Gammachuun akkamsi gochaa jira Sifeenee? Gammachuun gaariidha. Natti tolaa jira. Maatii koo wajjin. Maaltu sitti dhagahame gaafa jalqaba qabxii kana dhageessu gammachuu akkamii sitti dhagahame taa'aa turte hanga sa'aatii ji'aatti jedhee mana buddadha moo bultee ilaalte? Lakki taa'an ture. Bulee ilaale naan jettayyuun seeri immoo. Lakki teenyee ilaalle naannoo amma sa'aatii 8tti teenyee irra. Okay. Baay'ee crowded ta'ee waan tureefi. Neetworkiin. Hojjechaan turre. Garuu teenyee ilaalle irraa maal kanitti namatti tola ture garuu maatiinis gammadani nama baay'eetu bilbilaa ture. Halkanuma sanayyuu moo? Galgalayyuu bilbilaa turanii namoonni dafanii baranii waan ta'eef haana ta'u koo. Akkasi ta'ee erga dhageessee booddee yeroo sana qabxii kana nan fidan ture jettee yaaddee turte yeroo qormaatatti dhiyaachuudhaaf jettee nama qabxii tokkoffaa biyya kana keessaa fidu ana ta'a. Akka shamarraniitti jettee waan yaadde jira ture? Lakki yaadeen turre ani. Tokkoffaan taatuun ta'een kan yaadaa ture at least 550 nan ga'a jedheen yaadaa ture akkasittiinis qophaa'aa ture waan ta'eefi hiriyoonni koofaan jedhu turani tokkoffaa yeroo taatu munaamina waanta jedhan qabu turani. Garuu akkasitti imaajin gochaa turani hiriyoonni? Hin godhu turani isaanii daayireektarri koos namoonni baay'een hin yaadu turani garuu ani ekspekteeshinii koo achi gochuun barbaanne kanaaf goolii ofii kootiif seetiin godhee 550 fideenna naanaaf nagaa jedhee yaadan ture. 550 taanaan hin ga'a. Isaa yookiin isaa ol garuu saatisfaayina godhasa yoon argan. Dhedhee yaadan ture ergasii booddee garuu sa'a oliidha kan ta'e. Manni barumsaa kee maal jedhama ture kanatti magaalaa Finfinneetti miti kanatti? Maal jedhama manni barumsaa kee? Auxilium Catholic School jedhama. Okay mana barumsaa Catholicti jechuudha. Mana bultii addaa maal boarding schoolii miti? Miti. Manumaa deddeebi'aa barachaa turte. Mana barumsaa kee sana keessatti qabxiin akka kee kan biraa galmaa'e jira yookiin kan sitti dhiyaatu? Keessumaa gama shamarraniitiin. Nuni baachiisa daffaati yeroo fudhannu manni barumsaan keenya baay'ee kan ture miti haaraa wayiiti waggaa sadiidha baachii sadiidha kan fudhate baachii warra jalqabaatu sirriitti hojjetanii turanii garuu kan isaanii 700 keessaa fudhameedha. 625 ture inni haayest jedhamu achii warri lamaffaa xinnoo chaalenjii isaan godhee ture
nuna morra sadaffaati amma ti dibbaja keessa ti miti kan koramte eyi dibbaja keessa diddami ma shan qofa dabde yacu eyi isheyu kamitti nabde yadatta tokko tokko walida gaffinsa jata mafate ibba keessa qabama kanafi exinke tokko 1 point something sati chule ero kanafi 1 dabalata fudate sijala de makati dabalata kanafi shanta mastanan exinke tokko tana lamata chule ero ibba keessa fudam kanafi mana barumsa kana keessatti ga yero kutha keessatti mo yero baracha turte kutha keessatti meqaffa ba turte isa durale kan ture chu kutha sagalitti kudanti kudato ko kudala makanatti meqaffa ba turte kufa ba turte eyi tokofan ba anture arga kutha shani yero nduma tokofan ba anture sia tokokofan yokin double yokin semester te ratte lama fa beera isana lagaru tokofa ture tokofan ba turte qabti won ati fidde kana keessammo kan baye ajaiba sitete u kan hanganam fidun dandawun ture jette kan baye fidde yokinimmo kana olam fidu qaba jette yadde kan tikkas jela dufe jira hundum tisayyo amanu expecti gode da kan dufe ofikoti fi akkan disappointed intanef durse exi amame akkan argachu dandawu fa ofikoti falawi gode enture amma exi shanit barumsa kan amma exi amma kana tjede ofikoti fi kain ture wante ifi range man kai ke sa dufe kan ke sa kesa garu baye surprise kan su gode baye kan baye sidinke maybe herragad ibbayanna yana exin baye netti gale de yanne garu dibbumon dufe de yanne ture amma dibba fide re eyi sirimatti dibbuma eyi dibbuma no neto rega bekne he rega kamitti nibbadu fudanda sifen he rega fi fiziksin tinno cumu danda yajenne wan yanne fi dursene sirritti gafi bayo jenne tikoppa turre acherga qorma tasana fudanne bodde garu specially he rega ratti amman cimaninnu fanni cimaninnu fatu majennu fitne gafi unduma ojenne a isa cimatu yaddane ojuma barbannu dume keessa salpa wan addati gocha turte mal ture garu yero qocha turte sana keessatti wan adda namni biralle drabarachu dendo wan addati gocha turte mal ture qopinke kam ture yero ko suritane tigargara ma ture plani danenni plani namba fadda sana nurdo fan ture kanafi portioning covering one kananin qwan yakkanafnetti sirrittin hojjedda ture isana lemmo jolle bra ojin qochus bayin prioritize goda ture mali fi wantat narkin enan ni bran mo argu danda wantef nama bra bersi suf jechemmo fi ketifis wan baye dem te beretta kanafi na mota bra ojin squachun ko baye nagar gare gare da risqocha turten jechura qwan nagar ila ne wan adda namni bra gochu indendeñ ani qofti gode rejete yaddo jira akata qonna ke kana keset hala addatin kanati qocha turte maybe ribaba yihir riseron ture ral kan to kokeset saati sadi fayron rafu echu defen rafu defen moka yeron takas gocha turera namni gochun dandaw jeden yadu garu cimada ega amma akbaratutti ati barnota qofamiti jireñ mitire ati baratuda kuno ribake dafde inqotta gama bratin mo ijoleda tabachu barbada yollensi ana kuni computer ojinin tablet ojin bilbil ojinin yero era dabarsu akasumasi hiriyoto ojin tabachu barbada you know activity garagara tasu barbada akammo jolle durbatti tari hada kefa hojimana kesafa ingargar taila ta jide yada gama kanin mo yero namo tarra dagu ati churchi kesatti walda kesatti simmo jolle khayo jedamani biftu bole kesatti jolle jiran kesa tokko achitti simmo tajaajila mataa kee qabda hiriyoota qabda kana hunduma akkamittiin baalansi goote sa'ati qonnaa kee kana akkamittiin ramadatte yeroo hunduma qonnaa kee jireenya hawaasummaa kee kan bira baalansi goote deemtu turte isarratti planning injin nisila kan barbaachu sa ta'u kanaaf definoti kaasee amma jumaataatti guyyaa klaasii gallu wanteef yeroo galu barumsa korrattin fookasii godha argasi bodde weekend din rattmo wanto tabraburan angoda waldafa kanande mufakenyaf kafa sanbata guddati achitti kanan hoji yaddadaw chechula isana lagaru yeroko sakani yeronitti dubbisus fakenyaf macaf qulqullu fayeronitti dubbisu jiranan isas planning goreda yeronitti sakan braqwaddus kitaba daddan dubbisayote youtube ilalu bayen jalleda kanaf isasi planning godaddetan wanunduma yerosatten goda kan bra youtube ilalu qofatun tein youtube hojjechu simmo bekta yokinimo youtube is qabda jechun age why me why sanutimi akamitin
ammar gite imbaratta wana masin jenne bayesa inojetta devalatani mo ofirayu darbite youtube ilalu qofatun te inni amma ilalun yu yero baye fudata hojjechun mo edit gochun video qopesun upload gochun sana bodi devi ani ilalu hoji baye me wa youtube hojjechu akamittin egalte isammo akamittin dandesi hojjette kanani jalqabe yeron kuta kun antureda kan akkan jalqabu na gode mo yero corona ratti manatee yero barannutti barsison ninjirani kitaba qabnu ndumo fikenya ndubisun nurajrata garummo nchimadal fakenya fama science info of ndubisani ubachudafi kana youtube inilalan ture argasi bodde yachiratti kananilalni the organic chemistry tutor kanjedamu tokko turera bayyina madinqisisaada jollem bayyin beku high school ikesatti suman baratani darbu jollem bayyin achi isumani mimiki gochudafi ale gara ethiopia tfide afana marifati isabaranu biology chemistry physics ijolledaf akumanni nabarsisa turetti isani fakkagaluf godetani achirati creative gochu jalqabe kanaf youtube ati hojjettus youtube ati ilaltus bayensa youtube barnoto hojin walqabateda jechura maljeda ma kan youtube ke kan ko science explained jeda science explained youtube ke gafa ilallu gara subscriptioni yokin subscriberi comedy demishani qaba nama bayetu rabarata nama bayetu ilala feedbackin at youtube kanarra argatte rabaranne rayokin kanarra arganne rasin jedani baratton sidu bajiran yokin baratton mti gita kejiran sikenna mal fakkatame bayena mattola chuma comment irattoni sanberre sanjura isarra moder bejollen bayen privately an contact gochu barbadu isaf mo telegram account iko kennun ya flooded one ta ufi namondu margun dendo jedi wanani ade fo bolesa kotuna gargare boti creative goni kara boti sana dufani commentisi o qabatani gafisi o qabatani anaf directly na ergo okay telegram boti kan bra qabde mal jedanno in science explained bots jena okay science explained bot jarra kana namonni da wacha jirtan science explained bot telegram iratti sifene argachu dandesu devalatan immo science explain youtube irratti bannota gosakum kam fa irratti kam barsistu biology chemistry fi physics herrego barsistu herrega miti science kan anje f kana fi science okay science kan de fi biology physics fi chemistry okay kerengni science miti well at jena gashu dandesa garu natural science irratti focus igochu e yero bay yemma gatini aje barbadi kan jiran jira regeretti dur kambare nama jala baddi malifi yo jollettimte yoyu barnoni ba ye jolletti cimusa dawante dogada jolletti ba ye cima garu anis barattun ture ron jalqabe wante ifi natti ba ye ta sessionetti debale especially nimmo ero era fudata jollen ba ye ni san barbadani so kana sadan fudade tan yo barbachi se gara fulurata natti debale eti amma ga ati gara barnoto university sadar ka ulana natti de majirta youtube kana wetti fufu da fiya da qabdemo isa addan ku talata jedani jolleni addan sirachu dandaw yo kan ittifufuda fi yada qaba amma demandin sas debala du fera wante efi ittifufuda fi numan yada ega yero qocha turte kesetti guya kuno youtube no jechun jira wana daddaf kesa qaba baratan tokko barata halkan ture hanga ja torba sadditti ture barata qotu jira baratan kanimo galgala rafe maybe sadditti sagalitti kae baratan qotu jira ati baratu waraganama rafu kesamo waraganama ke qwatumo waragalgala ture qwatu kesaturte lamanu ya leran takataka ture amasaati ja torbat ture ron itqwadu jira takataka modur sera fi saati sadet itke amma ganama teron motdu bisu jira kana fi depends yero qwatu fawo nya tawifa bishamfa amma nammi baratan durdur barake nya tokko baratan yero qwatu malikuni mastata ba gudda wayitti bishan naqate luka kesa kaayfa akkarimni qabnetti achi kesa ta akkarimni sin qabne gochudaf malfa goot buna dugdamu akkajidan koka wari duganjiru wana daddatu jiramiti akkarimni naman qabne mal to akkarimni sin qabne sitase sature bishan dilalla iron dugu nagar gara ture duri argasi bodde garu bunniyu bunniyu baye yuno jetu ture nerati argasi wote sirati no jetu ture irroni baye na rakisa ture especially romatrikin ya chadu ferati na rakisa ture garu buna yalun jalqabe tumana didu wanya tamfa kano akai fanya tamu mo afanu maduwate salkan kan ai nya do mayo kasmat nanu ga ko bishanu ugu ko ega sifene ni
namni hedduun yeroo qotu akka barataatti si yeroo ilaallu nama fuulduratti ilaale akka baluuta umbarbaada jedhe qonna yoo qochuu dhiiste akka baluu jette yaaddu sana ta'uun isuun malaalaata jette akkatti fuftee qotu namni inspirationii si ta'e inspire si godhe akkatti qotu si taasise fuulduratti ilaalte qochaa turte namni jira namni akkasi. Xinnoo yeroon ture nama akkasiin qabuun ture guddadhee mana sifeenee ishee akkasiin ta'uu barbaada jedhee waan yaadeef ishee mana ilaalaatti fuufa ture. Ergan guddachaa dhufee booddee garuu intarpreneurota adda addaa faa yeroon ilaalu shark tankii faa ilaalu baay'een jaalladhe yuutuubiirraa kan ilaalu tokko isa ture. Achirratti faama loorii kan jedhamtu jirti ispeesifiikilii baay'een ishee jaalladha. Baay'ee gobaziidha isheen namoota wajjin sooshaal laayif isheen qabdu namatti tola namoota biizinasii adda addaa qabanii fuutee isheen bloo appii gochisiistii biizinasii isaanii ishee yeroo baay'ee nan ilaalan ture akka isheen mootuun ta'ee jedhee kan yaadu jalqabe ergan haayiskuulii keessa galee booddeedha. Kanaaf isheen akka inspireeshinii addaatti si fuuldura waan motiveeshinaal kootiin wayii yookiin immoo waan barreeffamni wayii ati dubbistee waan akkasii ta'uu dandeessa yookiin akka kana bakka kana ga'uu dandeessa. Jedhamu yookiin immoo motiveeshinaal ispiikarii wayii dhageesse waan isaan jedhan kana ta'uun barbaadafaa jettee hojjira yookiin barreeffamni yookiin namni. Yeroo xinnoo ture nan dhaggeeffadhan ture wanta akka motiveeshinaal ispiikarii akkas akkasii yeroon guddadhu garuu more disiplinii irratti fookasii akka gochuu qabu hubachaan dhufe motiveetii yeroo si godhan namoonni yeroo sumaaf motiveetirii taata argasii booddee garuu hin bada motiveeshinaal ispiikarii kan biraa barbaadda akkasuma ta'a waan dhufee fi more akka pirinsipiliitti disiplinii akka ni qabaadhu wanta na gargaaru akshilii baayibilii keessaan fudhadhe. Whether we live or die for the glory of God kan jedhu tokko jira kanaafi waan godhu hundumaa keessatti ulfina waaqayyootiif ishee jettu sanaan isheen fudhadheetan akka mootoo koo godhadhe and disiplinii akka taatuuf si gargaara wanta keessa darbitu hundumaa keessatti. Disiplinii yeroo kaastu amma sadarkaa atirra jirtu dargaggummaa kana keessatti sadarkaa teenager jennee kaasnu kana keessumaa haayiskuulii keessatti. Akkuma barattoonni disiplinii baay'ee bareedaa gaarii qaban jiranii barattoonni disiplinii badaa qaban hiriyoonni disiplinii gaarii hin taane qaban hedduutu jiru. Dhiibbaa hiriyaa yookiin peer pressure jedhamee ijoollee baay'ee kan balleessu dhiibbaa hiriyaa isaaniiti. Hiriyaa gadhee yoo qabaatan hiriyaa gadhee isaaniyyuu deebi'anii gadhee ta'uu danda'u gaarii yoo ta'e immoo akkasuma. Peer pressure'iin sirrakkisne umriin jira pressure'iin ala kanaa jiru yookiin dhiibbaan hiriyaa bakkee kanaa jira. Akkamittiin wal simsiste kun waan si rakkise hin jiru wanni chaalenji sitti ta'e. Self confidence koo dafee akka hin biyyuldii godhadhuu fi waldaan koos maatiin koos baay'ee na gargaaranii turani kanaaf confidence namni ta'e immoo qabaannaan noo jechuu yeroo qabaatutti noo jechuu danda'a so nama akkasii immoo yeroo baay'ee pireeshari gochuudhaaf iyyaalanii namoota compromise godhanii noo jechuu warra sodaatan isaan bira deemu warri pireeshari gochuu barbaadan waan ta'eef baay'ee iyyuu peer pireeshariidhaan hin rakkanne. Waa'ee maatii kee yeroo kaastu maatiin kee maatii baay'ee baratanii. Abbaan kee sadarkaa PhD'tti nama barateedha Dr. Takluun akkasumas immoo haati kee adde Askaalen baay'ee nama jabdu ogeettii IT baankii hojii gamtaa Oromiyaati anis carraa waliin hojjechuu argadheera. Hojiin dhiibbaan maatii kee maatiin kee namoota baratan ta'uun maatiin kee namoota baay'ee jajjaboo fi barnoota kee irratti si gargaaran ta'uun qabxii ati amma fidde kanarratti waan si gargaare jira ammam immoo si gargaaru maatiin tokko tokko baay'ee maatii baratan yeroo ta'u. Ijoollee isaaniirratti karlesii ta'u of dandeessi ijoolleen jedhanii yaadu kaan kaan immoo jabeessanii ijoollee isaanii gargaaru siin maatii akkamittuu si guddise mee waa'ee maatii keetti koo nutti. Maatiin koo barumsa irratti baay'ee siriyasiidha xinnummaa keenyaa kaasee maalirratti yoo qoosne barumsa irratti akka qoosnu hin barbaadani baay'ee siriyasii ta'anii nu guddisanii waan ta'eef xinnoo ta'anii isaanii sodaachuu irraa kan ka'e umurkii keenya hojjennaa dubbisuu. Wanta nurra jiraatu hin dubbisna booda yeroo guddachaa dhufnu garuu ofii keenyaaf iyyuu ijoolleen nu galaa dhufe waan ta'eef disiplinii ditaanii itti fufuu dandeenye irra garuu beezii isaan yeroo xinnoo turreetti nu qabsiisan sanatu yeroo guddannu nu wajjin hin dhufe. Kanaaf dhiibbaan gama maatiitiin akkasin barnoota keessan barachuu qabdan dhiibbaa isin gochaa turanii baay'ee isin gargaariira jettee. Egaan gama kaaniin ati waldaa keessattis immoo hin tajaajiltaa. Ijoollee si booda jiranii wajjiniinis maal faa gootu aktiivitii akkamii faa qabdu tajaajila akkamii qabda waldaa keessattuu.
ወልዳ ከሰጥቷን ንጀዱ ባየሳ ዋንተ ስቴጅት ገዲ በየነ መትሙለቱ ሚቲ ባየንሳ ከነ ንጀዱ ፐርሰናሊ ነሞታ ወጅኗን እንዱዱበዱ ከሰጥትላ ነሞታ በኩምሰ ሰንበኩኒ ሳኒን ቢልዲጎቹ ክላሲክ ከሰጥት ደርቢ ፕሬዘንቴሽን ኢምበርሲሱ ጋፊሳኒ ባይብሊዮጅ ወልቀበቴ አመንታ ሞጅ ወልቀበቴ ቀበኒ ዴቪሱ ዳፍ ያሉ ዋንቱ ተከሲ ንጀደ ወልዳት መጫፈ ቁልቁሉ ባይ ኢቤክቲ ስፈኔ ኒጅሩ አሐመም ዱብስ ተመጃፈ ቁልቁሉ ሲፈር ባየን ጃለደ ባይብሊ ዱብስ ሮንዱ ማገነ መገነ መዱብሴን ባአ ኢሳና ለትገሩ ቶፒኪ ፉደደይተን ኢሳ ኢንደፕስ ለከነን ቆአዱ ኪታበ ዱብሱ ነረጅራ ተታናነን ዱብሳ ዩቲዩብ ቪዲዮ ላሉ ነረጅራ ተታናን ሰስነንጎዳ ነመ ጋፈቹን ስሞ ነረጅራ ተታናን ዴሚን አንጋፈለ ነመ ዋይሳቤ ከጀዴ ያዱ ቱመናከስ ጎዱ ሞርቤኩም ሲንቀቡ በለቻ በለቻ አሉፌ ሜ አከሸመሬ ኦሮሞ ቀብጢ ኦላና ገልሜስ ስቴፊ ጭምቱ ተኩቲ ጎርሰ ተኩ ጆሌ ሸመረንሲ ቦደ ጅረኒ ሰተው በረቶቱም ኦሮሚያ ከስ ጅረን ሄዱን ሳኒ ታኒ ሲላለኒ ጎርሰ ተኩ ከኒፍ ጅረኝ ሳኒ ቲ ዋን ፈይድ ዮኪን ሲንስ ዋን ሲፈይድ ዮጀነ ሲጋፈነ ማሊሱ እኒ ጉዳኒ የሮኬ ሰነት ስርት ጋርጋራማ የሮኬ ሰ ዌስቲንግ ኦዲና ፕላኒ ጎረዳቲ ፕላኒ ከሰነቲ እሰሞ ሆርዶፋ ጀነኒ ጎርሳን ለምፋን ሞርጋኖ ፊኬሰኒ ሆጆቹ ቀብደን ወጀተኒ ሰሃፈትሙ ያደይና ዋቀዮትላዳ ከደዳ አቺ ሰትዲሳ ሶፊኬሰኒ ራ ኤገሙሳ ነገሮ ፊኬሰኒ ፎጀዳ እንጀና ስፈኔኒ ነማ ጭማ ተኮ ዮኪ ነማ በከማ ወይ ተኮ ጅን ኦቶም ባሩምሰኮ ቆድ እጀተ ኦቶ ያደ ኤኞ ጅንፋ ቆቹ በርባደ ቱርቲ ነማ በከማ ያለት ወይ ተኮ ብረቴሴ ኦቶም ባሩምሰኮ ቆድ እጀተ ነማ ተያ ነሚቺ ጆን ሌነክስ ጀናሙ ተኮ ጅራ ማቴማቲሻኒ ኦክስፎርድ ጅሩዳ ማትሲ ቆፋሚቲ ጋሩን ሳይንሲስ ባይ ይበካ ኢሳው ጅንቱን ቋቹ ደንደይነት ተል ኢጋ ካምብራን ባይ ከና አጃይባ ጅሩ አፋን ኦሮሞ ኬቲ ስፈን መቃቆፈቱን ተኤኒ አፋን ኦሮሞ ባይ ቁልቁሉ በሬዳ ኢኑማ ጆለኒ ኩታቢያ ጅረን ጫላ ጋሪ ትዱበት አቲሞፍ ኢንፊኒት ለተ ጉደት አከምቲን አፋን ከነ በርቴ አፋን አማሪፋ አፋን ኦሮሞ አፋን እንግሊፋ ሰከስ ወልብረ ደንዴቲ አፋን ኬ ከነ አከምቲን ጭምሰቹ ደንዴስ ማቲ መኮቱ ጥኑማ ኬኛ ካስኔ መነኬ ሰታካ አፋን ኦሮሞ ድበኑ ጎደኒ ንጉዲሰኒ ከና አፋን ኦሮሞ ቲናፋኒ ከኔ ቦደሞ የሮመ ነብሩም ሳዴም ናፋን አማራ በሩኒ ላይ ሰልባ ገሩ ጆሌም ባይኤኒ ጆሌ ኮደ በለቴ ጋፋ መነብር ጅረኒ አፋን ኦሮሞ ስሪት ድበቱ ጋፋ መነብሩም ሳደከኒ ጆሌ ባይኤን ሰደርካ አፋን ኦሮሞ ደገቹ ረገው ኩኑ አከምቲን ሲሙደን አከምቲን እትፉፍቴ አፋን ኦሮሞ ቁልቁሎ ከሲ ሰኑ ኢንተርቪው ዳፍ ተውደንቁ አከና ቀባቾ አከምቲን ነንዴስ አፓኮቱ ባየ ሲሪያሲ ቱሬ የራፋና ማርፋ በሩ ጀልቀብኔ መነትገሌ ሰቆፋሶፍ ነቱሬ አቺ ቦዲ አኑማና ለቃነ ጎዴ ነማፋና ማርፋ መነከይ ሰታሰኡ ነቲሚ ፋና እንጀና አቺ መነከይ ሰናና አኒ ማፋና ማርፋ ዱበቹን እንደንዳ ሙቱ መነቱ መንጀዱ ኦፊኮፊዮ አፋኖ ሮሞት ቆፋን ጭቴሃፍ የመነከይ ሰቲ አለ ሮባኑ ገሩ ነምኒዋን እንደንደኛ ፋፋና ባንሱ እንደንደውን ታሶፍና አማጋሲ ፈኔን በከጉዳ ጌሴጅርቲ ሰደርካን አመት ረገሰ ኩን ባይ ሰደርካ ጉዳዳ ፉልዱረት ሞ ሰደርካውን ጉድጉዶ ሄዱቱ ሲኤከ ሲፈኔን ፉልዱረት ያንሽ ቀልቢንሽ ማልተ ኦቨርባዲ ገረምዴሙ ወርባዳ ዩኒቨርሲቲ ማሊ በረቹ ወርባዳ ጎሰበርኖታው ማሊን በረቹ ወርባዳ ኤሰገው ደንዴስ ሲፈኔ ወጋኩደን ቦደ ኤሰተርጉ ደንዴኛ ዮፊዳ ወቀዮቴ ቢየከናቱን በኤበረድ እነትቶላ ገራ አሜሪካ ቲሞር ኢንትረስቲንግ ኮ ከንጅሩ ቱናቹ ፋዴ ሜበረድ እነትቶላ ፊልዲን በረቹ በርባዱ ሞ ኒትሪሽን ኢዳ ኒትሪሽን ይበረድ እቱን ኒትሪሽንስቲ ቴ እነትቶላ ኢሳና ለገሩ አርገት ትቡቴ ቴዎሎጂያን ኢስቱን ቴ እነትቶላ ሶ ገራ ፉልራት ፒኤችዲ ኮፋ ቱን ኢሳኖ ጀዴ ባየ እነትቶላ ሶ ገራ ካናዳማኒ ቴዎሎጂ ሂስቶሪካል ቴዎሎጂ ከንጀናሙ ኢሳንቱን በረድ እነትቶላ ዋው ባይ አብጁ ባይ ድንቂዳ የቹን ነምኒ ባይ ካነጀ ኤዋን ዴቪሱ እንደንደኝ ረጂ ያዳ ተሪ ኒውትሪሽኒስቲ ሙ ማሊፍተ ኡበር ባደጋ ጋማቴኦሎጂ ቲን ጋማምንቲ ዳንጭምቱ ዋንታቲ ሰነ ባይ ባይብሊ ቆቹ በበል ኢፈቹ ተኡደንዳ ጋማ ኒውትሪሽኒ ከነው ማልቱ ሲካካሰ ከሚቲን ጋር ካነ ያደ ነምኒ ሄዱን ዋን ያንኔ ሆጂ ተኮ የሮኖ ጀዱ ዱሪዩ ካሴ ከነን ያዱ ተኮፋ ሳቲን ኳ ከስሪት ፍሪና ተውን በርባደ ዋነንጎቹ በርባደ ከንጎዱ ከናፍሞ ኢንተርፕሪነሪ ቱን ተኤ ባየነት ቶላናኒ ፕላስ ፋይናንሻሊ ፍሪስተው ነን በርባደ ስሪት ወጀዲ ስሪት አርገቹ ዋነን በርባዱ ፊ ከናፍ አንቶ ተከና ነን በርባደ
Karshi kabdi waan nutrition kun. Kabdi. Okay. Kanafani gara sanade mu barbaadi sciences nan jallad waan teef isa si karshi si hunduma sa walitti wanta baati jiru waan teef. Ega barnoota biyya alaa kanatti specially scholarshipii argachuudhaa fi qormaatawwan idila addunyaa garaa garaatu jiru warra akka toofilii faa maal maal faa jedhaman. Waan kana hammam qophoofteetta qormaata qoramte faa jira meeqa fidde jara kana? Qormaata laman fudhadhe inni tokko ingilishii qofaadha. Ingilish proficiency kan teestii godhu Duolingo isa jedhamuun fudhadhe manaa fudhatama. Isa 160 keessaa 150 ture kanan fide. Achi inni kan biraan immoo maatsiif ingilishii wajjiniin kan qoramtudha. Esseetii jedhama. Isa immoo 1600 keessaa 1500 kanan fide. Ati homtuu si nafu hunduma guutuma guutuu fidda waanza? 1600 keessaa 1500. Meeqa jette sisa? 160 keessaa 150. Kanaaf waan nuti xiqqoodhuma beekaadhuma dhiifta jechuudha miti ishee xiqqoo kan. Xinnoo dheegee misi kanan godhe. Baay'ee bareeda. Egaa gara dhumaa geenyeerra dhumarratti immoo tarii wanni ati namoota galateeffachuu barbaaddu akkasumas immoo namoonni ati recognize gochuu barbaaddu yoo jiraate carraansii kenna. Yaa dhumarratti kanan galateeffachuu barbaadu hundumaayyuu caalaa waaqayyoonidha kan na gargaareessa waan ta'eefi isarra darbee garuu mana barumsaa koo barsiisota koos maatii koos namoota waldaas hiriyoota naachii qabu baay'ee namoota nama dhibanidha. Dursanii yeroo manuun maatirikii galuuf ennu baay'een isaanii nuuf kadhachaa turanii kanaaf isaaniinis baay'ee galateeffachuun barbaada. Galatoomatis baay'ee. Cheers. Waggoottan 100 fi 30 ciminaan biyya guddoo fi uummata bal'aa tajaajilaa bagattiin isin geejjenna. Itiyoo Telekoom. Tibbi ayyaanaa miira addaan onnee namaa guuta alaamanni faayamee simannaa bara haaraa labsa bara keenya sirba qaammeef manarra deemu. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa barri haaraan kan nagaa kan jaalalaa fi kan guddinaa akkasiniif ta'u hawwa. Ayyaana gaarii. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya maarree guyyaa har'aa keessummoota keenya barattuu qaxalee sifeenee taklu guddaa galateeffachaa sagantaan keenya guyyaa har'aa gammadaashoo kana fakkaatu ture hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin waan turtaniif ulfaadhaa isiniin jechaa gammadaashoo irratti immoo yaadaaf gaaffii kamiyyuu qabdan karaa toora lakkoofsa bilbila as jala isinii kennu haloo nuun jechuudhaan akka nu bilbiltanii fi nutti himtan kabajaa olaanaadhaan isinitti himna. Gammadaashoo ammoo gama yuutuubiin warri nu daawwachaa jirtan yuutuubii keenya sabiskiraayib laayik koomenti sheer gochuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jennaa gammadaashoo kan torban kanaa kana fakkaatu ture nama torbanii nu haa taasisu